أبديه كورجانا بانيا أبديه أورجاشين أبديه والله لازم أقارب بتوتي وانتي أني مو وانتي أني ما كمان يوف كده أنا مو وينسي ودي جلاتها فاويمتي وقادرت مالي أسيتي إرجسي مالي لا كان جرسي قافته درا والبيت تما والبين ينا لا ميديا رت مالي والبين نوجد مالي جت دقوا ميديا رت مالي والبين ويجنجر عني ما نفتي كيسا والبين كولينا زان ترى كيسا يولي ناس من سيئني توعي جل وجهي دبر تلقي فتكان أنا شنو تكابر نما فيديو سوجين بهي ناس من دبر واجد لقي وان بالقي دلقوم تاتي كرو وان برباد النبر جرا من كسر تبيع باس يوان مس ترجيو كيان سبراجرو سجالي ميوتي تيتو كي جاه مثلا كمال ماجرو دي فتو سجنا سديد دي فتو ديد دي فتو ده سجالي ستكابي ده يوز مكان من ياتني تات جوا تات جوا نقول إني سينجري أمبر يعني أركنا ما رو أنجرو فيني أفراد بتو تدبي ملك وانسل كي نركن توريك ملك أباتي نملك كل دوغا فراد دي برباد تتوبر إتتي وانا تكاب دوغا دي باسو ميتي أورمو رتي سببي أتكي Gabas re malin kab raggeeffad ayyuu barbaade dhiira faanii yoo barbaade wallahi messengeraan jechuudha waan miira keessa galuu miti wallahi maqaa rabbina beektare viidiyoo baay'isee maqattee na kadhataa ooltaa viidiyoo tiin aseenaa takka viidiyoo naana see nyuu gara damtaasan arraan qabu baran damtaasan arraan qabu ishee waama tokko na biraan qabdu re utuu qabaatte sirriidha bar ishee ani yoo barbaade nama ofittamummaa kootiif jiraatu oromoo yoo ta'e ammas wantan dhugaa isaanii obsullee dhoksullee hin jiru dhugaa isaanii nima garuu immoo sa'aatii sana ammaa akkana jechuudha utuu jaalala kun qabaanne maal gochina duuka deemtaati namni si buluukee maal gochina duuka deemta dhugaa jiru tokko faarratti immoo akkaantii kana immoo yoo fudhattee fudhadhu guyyaa lamatti kuma dhibba nagashanii akkaantii kan birii wallahi laazim yoo fudhattee fudhadhu nagash garuu immoo maallaqa oromoon naa buuste san qeeru naan kennitu ana wallahi hanga guyyaa baruutti afootu siin jedhu jaalala keessa hin fedhu wallahi hin fedhu jaalala dhiira oromoo hin fedhu jaalala kan kee hin fedhu dhaggeeffadhu laa dhugaa jiru keessaa jaalala kan kee hin fedhu bara hanqaaliidha maal taate utuun fedhina duuka deemtaa utuun fedhina duuka deemtaa utuun fedhina duuka deemtaa si galee ati yoo mana fedhii keetiif si duuka hin taarate ta'uti no wallahi lakki fedhii koomtaayi dhaggeeffadhaan nama wallahi keeru dhaggeeffadha al tokko miti qabadha al tokko itti bichite dhaggeeffadhu nama waaqa koo nyaate nan kaadaan dhugaa dubbachuu ta'e nama waaqa koo nyaate ila wanta limmuutti guddachuu koo yoo ofitti kaade wallahi ila ifi kun natti dukkanaa limmuutti immoo dhalanne isa ijoolleen keenya soban wanta ofitti kaade namichi biyya na baase sun abbaa qabeenyaatti si jalee maallaqan koo waggaa lama na nyaate haadha keetiin mana jaaraa reedee na nyaate oo barbaadu olgashisitti agarsiisa amma reefu si wajjin bulookee keessaa baase namichi guddisee biyya na baasisan maafan akka limmuutti guddadhe soof kaadee jimmaa mitanii yoo ofin jedhe maaliif sababni isaa tokko maallaqa waggaa lama na nyaate namchisu dhugaa dubbachuu ta'e maallaqa waggaa lama na nyaate garuu immoo haati koo shawaa jirti ammayyuu eenyuun keessanii hidhattanii baruu hin dandeessan abbaan koo wallaggaadha anaa bicummaa na deesseetiyyuu noonnoo binjaa shawaa daarii deddeesun limmuun sun iyyuu daarii wallaggaati dhugaa dubbachuu ta'e nan beektan jechuudha sama wantiin of kaadee maallaqa waggaa lama na nyaate namchisu haadha kootis hin kennin yookiin dawwaltee gaafatta keeruun jedhamus immoo maneedhaatti gargaaraaniin ture inna ba'u ati sana naan jenne keeruun sitti dawwalaa ture sunis keeruun sun jechuudha dhugaa dubbachuu yoo ta'e dhugaa walirraa dubbachuu ta'e achi booddee yeroo ani immoo haati kan koo immoo limmuu na fiddu sana abbaa qabeenyaa sanatti na kenniti abbaa gargar baanennaan quxisuu bicha tokkoon qabaa na kennite noonnoo bicha sun immoo shawaatti waamama shawaa sanatti deebite achiin abbaa kan koo wallaggaa na geessite haadha koo faan na barsiiste isiin ilmoo koo miti inni kiristaanaa achumatti na gateetu na biraa kutee jechuudha achumaan limmuu sanatti wallaggaatti kutaa tokko baradheetiin shawaa sanatti immoo kutaa lamaan baradhee jechuudha limmuun mun dhufee kutaa sadii fi hanga kutaa ja'a baradhee hanga kutaa ja'a na barsiisee kee tuwaati koo quban qabaatiin biyyaa na baase haadha koo shawaa irtiin shawaatti dawalee biyyaa baasaan jiran kun wedhe ani takka waan akkasitti men beeka ana finfinnee jiru dawaltee haati kan koo indee maartaan immoo afootu siin jedhu naa jette eeggana dhufee araba kan kootiin afoo jechisiise wallahi maallaqa ergiif jechuudha yoo barbaade ammayyuu shawaa jirti haati kan koo ijoolleen keenya immoo of kaaddee minikkiseedha limmuutti guddachuu koo takkaaf hin kaanneen takka takkitti wanta immoo tasuma isaa ol of kaadee achitti guddadee jedheef immoo dhuguma abbaan koo wallaga dawaltanii baruu dandeessa waan of kaaduun qaban namicha na guddisa sanatti iyyuu maallaqa kan koo na dalaa nyaate maallaqa waggaa lamaachumaan limmuu tokko siin himadhu bakka jimmaa tokko iyyuu hin himadhu sababa keessa kooti jechuudha. Kanaafuu ati immoo dabaltee maal jette maallaqa siin nyaadhe maallaqa yoo nyaatte waa tokko mina godha haadha kooti si jammar kan geemii taphadha haadha kooti ergeetiin isa iluun fa'ifi Oromoo walitti naa guuran immoo mal iqaamaan andalasiifadha ture. Kanaafuu birrii haadha kootiitii wanta nyaatte kalas oo nyaattes nyaadhu dis garummoo dhimma jaalala Oromoo si fedhu wanta Oromoo biraa waa qabus hin jiru wanta Oromoo maaliifan viidiyoo waraab illikii dhumatti natti qabattee na biloottee of jalaa naariite. Bagaan asii bilooke dhimma dhiiraan fedhure dhiira biraa utuu waa ta'uu qabaadde sin bilooku bara utuu si biraa waa yelloo ta'uu qabaadde dhaggeeffadhu utuu si biraa waa miira keessa nagalchuu wayii waama tokko qabaadde bar sin bilooku sila si jala si qeensi kadhadde maallaqan sii kennadhee dalagee si kadhadde sila an garuu dhiira Oromoo tokko takkaa takkitti miira keessa gasheen beeku miira keessas galee beeku tokko faaratti dhugaa dubbachuu yoo ta'e wallahi qeeruu sin mochuudha dhugaa mucaa kanaallee qeeroo na bira kun dhaggeeffadhu dhugaa mucaa kanaallee dhoskinii ofillee dhoskinii ati immoo qeeroo yoo ta'e immoo dawwalee iyyuu baree jira akka jarri maatiin koo nyaatanii jiran jechuudha jarri biyyaa na
baasan tokkoffaarratti ani maatii koo biratti hin guddanne abbaa koo birattis hin guddanne abbaan barbaade fiduu dandeessi waan hin dhoksus hin jiru limmuu saqaatti kan hin guddadhe kutaa sadii taatee hangudaa kutaa jaatti kan baradhe innis immoo abbaa qabeenyaa sana abbaan qabeenyaa sunis immoo dalagee gaafa birrii kennuuf birrii sana narraa fudhatee jechuudha maaliin gochuu qabare kanaafuu bakka sanatti himachuun barbaadu badoo sana keessatti jechuudha jeemee kan dalage ji'a sagaliin dalagee ergee isa kuweet jettummoo si sobaan ture malee an kuweetiin suudiin dhufee yoo walee yoo feete dhimma dhiiraan fedhu reen dhiiratti itti fo'imuun fedhu malee suudiin dhufee yoo waraqanni koo suudiidha kuweet immoo araban nageessite kuweet araban nageessite as na fidde jechuudha kalaas kanuma wanti dhumate ati immoo maallaqa sana dhugaarra deemi nyaadhu akka namaan fedhin dhugaa dubbachuu ta'e akka namaan fedhin dhiira jaalladhinaan jedha akkuma maali diittaan raameen kun dhaggeeffadhaan diittaan raameen kun akkas godhan miidiyaa irratti wajjin godhataa turre malee wanti keessa wal jenne miliqisenne maal jenne tokko hin jiru. Olbaasi yoo jiraate na biratti ani garuu gidduu kana silkiin hin harkan jiru dhugaa koo dubbachuu hin danda'u gaafa feemsoota bira ga'u kalas hundinuu waan natti roorisuuf hin dandeenye dubbachuu namni isaatiin haa kennullee hin jiru saniif kalas wanti dhumate limmoota immoo limmuutti guddadhe limmoota immoo daaraa wallaggaatti limmuun sanii yoo feetan kanaafuu maatii koo yoo ta'e immoo limmuudha kan namichi na guddise taajuddiin jedhama abbaan isaayyuu garuu maallaqan koo waggaa lama na nyaate kalas lamuudhumayyuu waa'ee mijimmayyuu ni madhu limmuu sanallee ni madhu abbaama koo kan na guddise abbaama kan nu hume sana naa wayyeedheetan abbaan koo sunis daa'imman waan nagateef ati waa wallaggaa taatuuf hin dagatin naan jedhe waraqata jarri limmuurraa dalaganii biyyaa na baasna saniifuu kalas abbaan koo sun laggaadha ati koo shawaa iddootti guddadhe immoo limmuu saqaati maal fidduree maaltu jira oromoon ta'uu qofiyyuu nagaa akkuma ilmuun feenaan jedhan oromoo ta'uu qofaas gargaara naan jedhe kalas maal ta'u dhaggeeffadhu koo akkaawuntii sana isi limmuu saqaati minneedhaan minikisteedhaan noonu banyaatu immoo shawaa ta'u yoo iddoo barbaade ta'eyyuu maal singash otoo maa ulluu laarsii ofiin jedheyyuu waan singashuun qabu oromoo yoo ta'e ati immoo yoo ta'e akka yoo barbaade nyaadhu oromoodhaattis oromoodha nu lachuu tokkuma jechuudha si galee oromoo biratti illee tokkuma jechuudha. Ati garuu haqa namaa nyaachuudhaan fiigiin dhaggeeffadhu haqa namaa nyaachuudhaan fiigiin tokkoffaa irratti. Si galee haqa namaa nyaachuu bakka haqa namaa nyaattu jettu sana keessatti haqa kan keessa wannan barbaade tokko hin jiru tokkoffaa tuutii tokko hin goonseene wanni isinii galaqu qabu oromooni. Tuutii tokkiin sun kiyyan taane keessa seenuu hin danda'u. Ergan keessa seenees immoo kanan keessaa bu'aase. Dhaggeeffadhu keessaa si baasuu miti barsi keessaa si baaseen jira bar keessaa si baasuu miti kan si gadadaaru maallaqa sana bichitii rabbi morma hoogutu maallaqa sana nyaatte taanaan aafiyyuu sun jedhu ankeeku. Guyyaa bultee guyyaa tantee aafiyyuu sun jedhu. Nuti qabadu jaranaa dabarse Oromootti himaa jira. Oromootti himaa jira. Oromootti dhiifattee ani aafirma siin jedhu bar aafirma iyyuu siin jedhu. Oromoo waan gashu qabu. Na dhaggeeffadhu kalaas na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu Oromootti nimuu jira warra nu dhaggeeffataa jiru kanatti isa iyyuu laafin kan kee maal akka sheeri asin jira maal sheeri natti gootu Oromoo nagaa miti way kalas dhiisaa birra sheer gootanii na fiddan kalas dhumate dhaggeeffadhu laal qooftu dhaggeeffadhu wallaahi ati dhugaarra deemte jennaan eenyuun jiraatu natti duulu turan garuu sababa ati kijibdeefiyyi namni gara kan duularree dhimma jaalala dhiiraan fedhu si jammar Wahai jalalat, jalalat ada. Aku jalan jalan maal gochuu dhufa deemta maal gochuu akkaantii kuma lamaan yoo barbaadde kuma tokkoof dhibba saddeetii yeroo san dhugaa dubbachuu yoo ta'e. Wata akkaantii laal. Tokko ta'ee lama ta'ee waan nagashuun qabu ree tokko faarratti dhaggeeffadhu nama waan gashuun qabu laa kanarratti nama waan gashuun qabu tokko faarratti dhugaa dubbachuu yoo ta'e nama waan gashu tokkollee hin jiru. Itti aansuudhaan ati maallaqaan naa deebisi yoo deebisuu dhiiste immoo kalas ani ummuu bor yoo barbaadde dalagee fidee leenca sana sii buusa ishee. Dalagattee nama taatee jennaan siin deebisaan si galee dalagattee nama taatee maanni maallaqaa kuusa gaafataa malee waa'ee dalagaa si gaafateera. Al tokko kaheeru al tokko quuftuutu dubbadha. Quuftuu mucaan kun jibbaasiif hin qabu. Nama gashu keeru nama nurraa buusi nama gashu sinii hin gashu nama wallaahi silkiin harkaa fuudhan na bira jiranii nama gashu isa faana dubbadhu naan jedhame buusi ijoollee. Keru demu, wallahi nabi nak karena nama wajin tu pada mana dua bulan mati. Keru lagi fat wallahi kalau sinira demu, nama indah sih jadi nama enggak suka lagi. Nama enggak sih jadi anjir bar, anu fiko sih gafade nama enggak busi nama. Kan beramu nama wajin nasi yo berbadu muka wajin nasi silkinet kennen. Yoo fedha qabatte mucaa wajjin haasa'iitii akka kee barbaadadhu yoo akkasii kennu immoo biraabuu naan jedhama akkasitti hin taa'u yoo diddeemmoo dhiisi yoo barbaadde immoo mudeetara naa kenni boodana irraa kaafadhu yoo akka isaa bijitii mucaa wajjin dubbata taate bijitii sila ganamas dhaggeeffadhu ofuma jalaatti bulooki of jalaa isa bulookiiti ajandaa birii fiddanii booda wal lollottanii jennaan si bulooki malee an waan soba dubbadhu hin jiru garuu immoo namni carraa naa kenne jiru. Ammas jarrisu dhufan malee giiftiin kennu kaan jarra akkanas godaa jiran dhufan malee giiftiin kennu kaama. Akamitti sih kan jalan sirka fude nyata. Tokko farate dhaggeeffadhu ilaa wanti yoo wajjin dubbadhu naan jedhan yoo akkati si deebisu isi biraabu hiinaan jedhan kalas matemi
Akka kun aan deebisu taanaan bu'uura si biraa maatii kanatti waan kennuun jiru. jiru. Ittiin mana baay'ee barbaadde moo fooloo oromoo barbaadde mooti. Waan kennuun jiru. Waan kennuun jiru. Laal kana nan barbaadaa jiru. Dhugaa jirtu keessee dhugaa irra argan deemtu taane gonkumaan ilmoo dhiiraati maal taate. Ilmoo dhiiraa taate dhiirri rarraafatee dhiira hin jedhamu si galee tokkoffaa irratti dhiisii yoo barbaade. Konfidensi yoo ta'e kan akkan hanga caalii waa'ee dhiiraa beekuun jiru rarraafannaa bichitiin dhabe malee dhaggeeffadhu gurbaa. Tokkoffaa lammaffaa irratti musitti immoo dhimma dhiiraatti gadi ba'i karkana maatii gadi ba'iiti. Dalagadhu dhiiraati. Maal si gashu waa'ee dalagadhee dhifadhee maal si gashu. Dalagadhu. Si galee maal taate? Illikii namaa miti kanan dhufee giiftii keessaa baase. Illikii namaati bara. Dhuftee baafattee dhaggeeffadhu. Dhuftee baafachuun bara hanna sin jedhaa jirani bara maqaa keetti tafuu bara. Hanna sin jedhama bara barsi nama. Tiitokiin kooti yoo naates immoo konfidensiidha hinate. Yoo barbaadde bara ati maallaqa irra fuutee miidiyaa irra jettu miti jechuudha. Namicha maallaqa biyya taa'ee na nyaate kana utuun biyya kana jiruun dhiisisee bara. Ani jechuun markeessa kootti jabduu dhoofin jedhaan. Wallaahi laazim utuun jiru maallaqa waggaa lama na nyaate namicha biyyaa sana dhiisisee jechuudha. Ani iyyuu jimmaa miti ofiin jedhe jechuudha. Tu mootummaan na barbaadu. Wallaahi laazim namicha sana dhiisisee ani jimmaa miti ofiin jedhe. Maaliif sababni isaa achitti hin guddanne ofiin jedhe. Dhusuma dhugaa dubbachuu yoo ta'e ani achii miti dhaggeeffadhu. Abbaan koo wallaggaa waan ta'eef isas barbaadaa turan. Maaliif sababni isaa waan inni nan guddifnes barbaadaa turan jechuudha. Garuu immoo namichi maallaqa na nyaate sayyuu nama dhiisisatee jiru. Dhaggeeffadhu. Simmoo ati miidiyaa irratti taa'e ati oomaanii nama muuzii nyaataa ture ani immoo nama badoo keessatti dhagaara gangalataa ture kalaas oomaanitti si qabu siin immoo waan ofantinee ittuun qabdu ofin tuuliin tolu angaruu yaani waan nama bira jiruuf xiqqishuuntinee deeman. Wallaahi immoo kabaja namaa eeguu nama fazii fidhe malee. Waan gochuu hin dandeessu an si miidhuus immoo wannan gamtaa godhadhe tokko hin jiru. Si miidhuu irraa waan tokko wannan faayidaa argatu tokko hin jiru. Sii galee annama miidhaa meeqa keessa darbee waa meeqa keessa argee maallan nama siin barakaa qabdu amma siin barakaa hin qabne nama argee jirudha. Sii galee ati dhugaa jirtu keessa taane taanaan sii galee akka narkatti deebi'a.